Magabba kan ilma afur qulqulluu waaqa tokkoon amiin. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Kiristoos ijoolleen arkeenya dubroo Maariyaam martinuu kiristaanonni akkam nagaa jirtu hundumti keessan iyyuu ani nagaa kooti waaqayyoof haa galatu. Egaa arjummaaf dhiifamni waaqa keenyaa araarsummaan dubroo Maariyaam gargaarsi ergamootaa kadhannaan qulqullootaa hunda kan caalu ana malee egaa waaqayyo yoo hiriyoota keessan yoo abbaa buddeenaa keessan jaalattan malee ana argachuu hin dandeessan akkuma nuun jedhe Waaqayyo jaalala duuka butootaaf kenne hunduma egaan hundumti keessan iyyuu warroonni yeroo jalqabaaf dhuftan kun sammiitiwii sagantaa garaagaraa isin biraan gaha. Subscribe gochuun akka miseensa keenya taataan maqaa wayyaatiin sin gaafanna. Warroonni miseensa keenya duraanii immoo hundumti keessan iyyuu baga nagaan nu eegdan jecha laayikii gochuun akka eegaltan maqaa wayyaatiin sin gaafadha. Hundumti keessan iyyuu viidiyoo kana akka laayik gootan sin gaafadha jechaadha. Egaan viidiyoo kana akkan hojjeddu egaa ammas kan dirqimsiise kaleessaa kutaa tokkoffaasaa ilaallee turre jechaadha. Waa'ee sanbiitii jechaadha har'a fidnee addaan baana jedheeni. Egaa kaleessa waan baay'ee anan keessa darbe dubbadheera. Har'ammoo sanbiitiin kun gaayyuutiin kun jalqabee birrii hin kaffalamu hin kaffalu yoo kaffaleef hamuun kaffalaa isa jirra jechaadha kan isin deebisu. Kana malee wantoota tokko tokko kan isin jedhu ni jira jechaadha. Egaa sanbiitiin qorumsa hedduu keessa darbe keessattiyyuu niitoorkii Itoophiyaa danda'een sanbiitii asiin gaheera jechaadhaani. Egaan amma fakkeenyaaf egaa yuutuubiin kun moonitaayiz ta'ee jira. Kaffaltii eegaleeti jechaadha. Akka kaffaltii eegalu garuu kaffaltiin inni kaffalu akkamidha osoo jennee amma fakkeenya yuutuubiin afaan oromoo kaffaltii kaffalu baay'een hin jiru jechaadha manfasaawwiidhaan. Amma akkuma nani kaffaltii jalqabee nani beeksisa tokko hin baase faarfannaa afaan oromoo namoonni gadhiifachuu barbaadan sanbiitii irratti gadhiifadha. 10,000 olii isin ilaallame hamma argame irraa 50% argattu jedhiin gadhiisee ture. Namni baay'een naa bilbilaa gadhiifatu garuu ijoolleen tokko tokko hundumti isaaniiyyuu yuutuubii irraa qarshiin akka harca'u akka malee akka argamutti fakkaata jechaadha. Bakka nama namananii ofii namananii bakka yuutuubii irratti faarfannaa isaanii gadhiisneef amaani faarfannaa isaanii fidan kanaama yuutuubii biraarraa osoo sarsi godhee argee daawunlood godhee gadhiisuu hin danda'atu isaan hin gaafate. Garuu isaan bakka yuutuubii biraarra kan jiru viidiyoo koppiraayitii kan ta'u ni jira namarratti. Amma viidiyoo namni biraa gadhiise ani yoon gadhiise koppiin irratti ta'a. Koppiraayitii yoo ta'emmoo yuutuubiin kocifamuu danda'a. Waan baay'eetu jira jechaadha. Inna namni tokko tokko birriin akka malee waan argamutti fakkaata. Akka nama shawwadan tokko bakka ani hin beeku. Nama birriidhaaf fiigu jechaadha. Baay'een jibbaana nama akkanaa jechaadha. Kanaaf akkas faa kan si'anillee ni jiru jechaadha. Birriin baay'ee waan argamu. Kanaaf birrii akkamiitu kaffalama yoo jettan amma fakkeenyaaf birriin amma yuutuubii irraa argamu kun gaa amma fakkeenyaaf viidiyoon kan keenya yoo akkam baay'ate 1,000, 3,000 bakka ilaallama guyyaa tokkotti osoo 3,000, 4,000 yookaan 10,000, 20,000 ilaallame bakka bu'aa qabeessa ta'uu nan danda'a ture. Garuu viidiyoon kun 7,000tti 3,000 gaha. Annama biraa ilaalaa keessatti afaan amaariffaatiin kan hojjetamu daqiiqaa tokkotti gaha. Saatii sakiin bakka daqiiqaa walakkaa gidduutti saatii walakkaa gidduutti 30,000, 50,000 laallama. 7,000tti immoo 1,000 waan ta'e 90,000 aggas laallama jechaadha. Isaan kun bu'aa qabeessa qabu. Kan keenya garuu xaariidha jechaadha. Xaariidha. Maaliif hin laallamu yuutuubiin keenya? 1,000 laallama. 1,000 irraa immoo kan laallamu hin jiru. Amma fakkeenyaaf biyya Itoophiyaa keessatti amma anna laallonaan sadarkaa lammaffaarratti Itoophiyaa. Biyyi Itoophiyaa yoo na ilaalte immoo biyyi Itoophiyaa ilaalan kun immoo kaffaltii hin qabu. Biyyi alaa yoo na ilaale naafan bu'aa naa qabu jechaadha. Biyyi garaagaraa keessattuu Ameerikaan osoo naaf ilaale biyyi namoonni biyya Ameerikaa jiran osoo ilaalan sirriitti guddata. Garuu Ameerikaan 8ffaa irra jirti. 1ffaa irratti kan na ilaalaa jiru eessa Dubaayi natti fakkaata yeroo ta'u Dubaayi keessa jirtanii. Kan kaffalummoo akkamitti viidiyoon ilaallameef isin kaffalummoo ansin ajaa'ibu. Amma gidduu gidduutti osoo viidiyoo ilaaltanii. Viidiyoon biraa ni gala beeksisni wayii ni gala miti afaan biraatiin jechaadha. Otuma viidiyoon keenya kun ilaallamaa jiru viidiyoon biraa gidduu gidduutti hanga sun inni yoo ilaallame isaatu yoo inni sirriitti ilaallame kan nuuf kaffalamu isin immoo iskiippi gootanii dabarsitu irra dabarsitu kanaafidha jechaadha. Kanaaf
bu'aa qabeessa takka iyyuu hin taane jechaadha. Yuutuubiin afaan Oromoodhaan jiru gonkumaa bu'aa qabeessa hin ta'u, gonkumaa bakka akka warroota kaanillee miti jechaadha. Kanaaf akka warra kaanii otoo sirriitti ilaalama ta'ee sirriitti argachuu ni dandeenya ture. Kanaaf kanadhaan siniin jedha. Walumaa galatti egaa har'a ni xumura waa'ee sanbii tuubii jechaadha. Kaleessa waan baay'ee kaasnee ture. Sanbiin tuubiin gaa bakka akkuma sila siniin jedhee qormaata hedduu keessa darbineerraa. Bakka gadhiisuuf amma bakka sagantaa sanbii tuubii gadhiisuuf illee dhugaan siniin jedha. Kanaan dura sinitti dubbadheen ture qorma keessattuu mudannoo guyyaa tokko nama mudate baay'ee kan ajaa'ibu akkamseetan. Dhugaan siniin jedha of jajuu osoo hin taane ani namni na biratti akka rakkatu sin barbaadu nama rakkate biras darbuu hin danda'u yoon qabaadhe jecha. Guyyaa tokko birrii 10 hin qabu ture. Kiisii koo keessa jechaadha waaqnaaf. Achi birrii 12 naaf ta'e. Mana intarneetii deemeen iddoo yuutuubii jechaadha. Iddoo waayifaayi yuutuubii achitti hin gadhiifadha. Yoon birrii 10 hin kaardii biti nan ga'u. Na jalaadhumaa birrii biraan qabu. San booda yoo mana intarneetii sun deeme immoo birrii 12 sa'aatii tokko waan hin bitadhuuf sirriitti nagaha waan hin barbaades buufadhee ilaalee galuu nan danda'a waan ta'eef mana intarneetiin naqa jedheen birrii 12 koo qabadheen qajeela. Akkuma qajeelee mana amantaa Mikaayilaa Tigoreen kadhannaa godheen asumaanta saalameen darba jedheen beet kiristaanii dhaqee kadhannaa taasisee yeroon bahu namichi guddaa tokko natti dhufan. Jaarsa jabaadha. Ilma koo nagaa jirtaadhaan nagaadha akka na kabajjii dhaabbattetti waaqa isaa kabaju na eebbisanii ishii jedhee nameen hin jedheen san booda nan beela'ee naan jedhan waan hin godhu nameen nan beela'ee naan jedhe yoo namni ijaarsa kana didee deeme kadhannaa godheen bahaa waaqayyo maal naan jedhe qormaata na jala kaa'e yoon immoo kenneefii deeme yuutuubii gadhiisuun qabaa. Warroonni yuutuubii hordofan sanbii tuubii hordofan hunduu na eegaa jiru. Barnoonni sanbii tuubii irratti darbu ni hafaa. Kana gidduutti bakka waan godhu hin dhabe jechaadha. Gaaffii guddaa natti ta'e bakka asis godhuu hin dadhabe waan godhu dhabe. Bakka yoo hin taate hin ta'a. Kanaafiyyuu waaqayyo qormaata tana jala kaa'e waan ta'eef qormaata kana kufuu hin qabu dheen birrii 10 sun kanuma hin qaba jedheen baasee hin kenneef namicha. Achi mana intarneetii deemuu dhiisiin gara mana kootti deebi'e. Osoo hin deemu ammas karaa irratti namoonni wayii musliima wayiiti kadhataa deemu isaaniis maaloo bunaa nutti kennii naan jedhan. Ani dhugaa rabbiiti homaa hin qabu dheen birrii 2 kiisii koo keessattus isaanii kennee harka qullaatti hafee gara mana kootti osoo hin galaa jiru. San booda asiin ajaa'ibu jecha mucaan hiriyaa koo tokko kaardii abbaa 50 naa guute. Mucaan inni tokko immoo qarshii qabu keessa 27 naa dabarse. Akkasidhee naannoo qarshii meeqaa 70 ol naannoo 80 silkii koo keessatti kaardii naaf guutan. Kan sin ajaa'ibu jechaadha. San booda mana intarneetii sin naqnee meeqaa baay'atii intarneetii silkii mukootiin bitadhe yuutuubii koos gadhiifadhe bu'aas buuse jechaadha ilaala. Na waaqayyoof galanni haa ta'u guyyaa sun mudannoo guddaan na mudate jechaadha yuutuubii kanarratti. Kanaaf haala kunillee na mudateera waan baay'eetu na mudate ture jechaadha. San booda egaa waa'ee laayitii fa'aa kaleessa isinitti kaaseen ture akkattiin hojjechaa ture jechaadha. Teessoo irraan kaatarii silkii irra. Ammas viidiyoo kana yeroo waraabu dhugaan isin jedha. Silkiin koo amma bakka waraabu bu'ee intiniinsaa, iskiriiniinsaa, gilaasiinsaa amma kana jechaadha. Amma kanallee irraa na jalaa cabee jechaadha. Kanaaf waan baay'eetu jira. Hojii kana keessatti jechaadha. Kanaaf gaa nuti asiin geenye irraa garuu wal guddisuun, wal ijaaruun, wal wajjin ta'uun, wal jajjabeessuun immoo nu bira hin jiru. Gonkumaa nu bira hin jiru walitti naafuudha. Haala garaa garaatiin wal ilaaluudha jechaadha. Kanaaf wal jajjabeessuu qabna. Waliif birmachuu qabna. Bakka wal waamnetti wal gahuu qabna. Amma kanaan dura jechaadha isinitti dubbadheen ture. Amma fakkeenyaaf hojii kana sirriitti bal'isuuf VCD-waan garaagaraan hojjedhaa kaameeraan na barbaachisa ture. Qarshii muraasa namoonni na arjoo barbaadan jenna namoonni baay'een ka'anii garuu yeroo sun namni baay'een na gargaarre warri jedhan sun achumaan hafan jechaadha kan na gargaartaniittu. Haa ta'uuti kaameeraan ani bitee sun amma addisiinsa naannoo 1100 fi naannoo 1500 jechaadha addisiinsa. Ani sakandaan nan jedhamu jira namni qabate kanan bite isa bituu hin danda'u waan ta'eef jechaadha.
yeroo sunitti immoo kan na barbaachisan immoo waan baay'eetu ture. Leensii kan jedhamu kan kaameerichatti godhamu ni jira, laayitiin jira, ibsaan jechaadha. Ibsaan sunis akkasuma guddiidha. Hojiin kaameeraa kun amma fakkeenya namni tokko kaameeraan hojiin hojjetu kaa hojii guddaadha. Fakkeenyaaf fiilmii, sirba, faarfannaa isaa ta'u waan garaagaraa namni ittiin beekamu kan hojjetu kaameeraadha. Kanaafuu yeqinittuu siraa iqaa waan jedhamuuf jechaadha. Hojiin kun meeshaan isaas akkasuma waddada jechaadha. Baay'ee waddada jechaadha. Waan xinnoon baay'ee guddiidha jechaadha. Kanaafuu kunimmoo humna keenyaa oldha jechaadha. Amma yeroo sanitti jechaadha amma namoonni baay'een si gargaara akkas akkas namoota baay'inaan jira jechaadha. Namoonni na gargaaru barbaadan, namoonni san biituubii bakka akka guddatu barbaadan hedduutu jira jechaadha. Garuu cal jedhee osoo hin taane yeroo na barbaachise tokkotti ifaan ifa yoon gaafadhe naaf wayya jedheen bakka ani haala hin taaneen dhugaadha. Barnoota koo keessatti kan Waaqayyo anarra bulee barsiisee ani barsiisaan isiniin jedheera. Barnoota nan kennaa ture keessatti Waaqayyo na gargaare namni baay'een jijjiirameera jechaadha. Namni baay'een jijjiirameera. Kanaaf ragaa kan naa bahan jiru karaa waasaappis telegiraamis kana malee qaamaan illee na arganii kan na galateeffatan ni jiru. Haa ta'uuti namoota kanaan akka hin barbaade itti gaafachuu hin danda'a ture. Osoo namni hin beekin jechaa fakkeenyaaf namoota na bakka akka waan si faana jira jiran kana akkas akkas hin rakkadhe jedhee karaa keessaa gaafachuu hin danda'a. Garuu bakka hundumti keessan ofii keessan beektanii waan na barbaachisu kana bakka isa barbaachisa jettanii namoonni naa guutuu dandeessan jiraachuu dandeessu ta'a. Kanaafuu egaa hundumti keessaniyyuu yoo fedha keessan ta'e ammas gaafa hundaati wantoota na barbaachisu waan sadan tokkotu jira jechaadha. Ani humna kootii ol ta'e baay'ee humna kootii ol ta'e waan sadan tokko jira. Waan sadan kun immoo baay'ee baay'ee guddiidha jechaadha. Amma tokko anis waaqa wajjin nan xaaraa nan jabaadha. Isinis immoo akkana bukkee dhaabbatta maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Warroonni na deeggaruu barbaadan na bukkee dhaabbachuu barbaadan yoo jiraatan koomeentii jalatti naaf barreessaa na dubbisaa. Bilbila kootiinis na argachuu dandeessu karaa telegiraamii fi waasaappii na asoosiisuu dandeessu. Kanaaf iyyuu na maddi dhaabbattanii akkana gargaartanis abdiin qaba jechaadha. Sanbiintiiwwan as geera kanarra immoo akka guddatuuf amma fakkeenyaaf viidiyoo bareedaa isaas ni hojjechuuf keessummoota garaagaraa affeeree isiniin biraan ga'uuf bakka istuudiyoon ni barbaachisa. Istuudiyoo sun immoo bareechuuf yoo manni amma yoo argame manni nuti hojjennu sun immoo laayitii qabaachuu danda'a. Laayitiin sun immoo yoo argame waan garaagaraa waan baay'eetu sirriitti hojjetamuu danda'a waan ta'eef laayitiin sunis na barbaachisa. Leensiin na barbaachisa. Kanaafiyyuu egaa kan fedha qabdan abdii qaba. Garuu isinirraa abdii qaba. Dhugaan jira ani yeroo hunda jechaadha isinitti nan amana. Namoonni hordoftoonni isaan biituufi jechaadha waggaa lama guutuuf egaa amma waggaa lama guutuuf jenna waan ta'eef waggaa lama kana gidduutti kan ammaatti kan hordofaa jirtan hedduu keessantu jira. Kanaafiyyuu akkuma sila jedhe kaleessas kaas immoo egaa namaaf gaarii yaaduun namaaf dhaabbachuun waaqayyoorraas namarraas gaarummaa nu qaqqaba. Bakka hundatti jechaadha waaqayyo boruus nuufis ni dhaabbata waan ta'eef bakka deemnu hundatti iddoo jirru hundatti waliif yaaduu waliif dhaabbachuun barbaachisaadha jechaa. Kanaaf ani yoo boru maalan ta'a jechuudha. Kanaaf nuti hundumti keenya immoo har'a malee boruun jiraannu waliif dhaabbachuu qabna waan ta'eef adaraan isiniin jedha. Walumaa galatti egaa isin immoo yaada sanbiituu irratti qabdan waan garaagaraa gaaffii qabdan garaagaraas gaafachuu ni dandeessu. Walumaa galatti egaa kana fakkaata ture jechaadha. Gabaabsiitu mana waa'ee sanbiituu mana isinii kaasee. Egaa guyyaa boruutti kaasneet immoo sagantaa biraatiin jechaadha. Obboloonni keenya seenaa mataa isaanii dubbatanii isin barsiisuuf karrii kordinaa godhan ni jiru. Kan obboleetti keenyaa kutaa tokkoof kutaa lama dhaggeeffanneerra. Kutaa sadhumaa immoo boruu ni dhaggeeffanna yoo waaqayyo jedhee itti aansee immoo kan obboleetti keenya tokko ni dhaggeeffanna. Nuti immoo isaanirraa maal baranna si jedhu achuma wajjin hubanna isiniin jedha. Amma ammaatti kan faana ta'e waaqni abboota keenyaa waaqni Abrahaam waaqni Yaaqoob. Waaqni isaa waaqni Yaaqoob maqaasaa kan kabajamee fi kan ulfaatee nuuf dhiyaatu waaqni hunduma keenyaa biyya keenya Itoophiyaa nagaa nuufaa taasisu araarsummaan dubroo maariyaam eegumsi ergamootaa kadhannaan qulqullootaa jaalala duuka guutotaa nurraan fagaatiin ijoollee Itoophiyaa biyya garaagaraa jirtaa waaqayyo akkuma nagaan isin baase gara biyya keessanitti nagaan isin galchuu isin deebisu nagaa ta'a. Egaa rakkinniif dhiphinni isin hin argatiin jedha nagaa ta'a kabajamaa galanni waaqayyoof ameen galatoomaa.